Yooyyaa shamaa harka fuunee daawwattoota keenyaa akkam jirtu nagaan keenya bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu ani milkeessaadha. Ardhaa mata duree muraasa irratti yaada kiyya kennuuf dhiyaadheen jira. Mata dureewwan ani irraa dubbadhu lola baay'eedha. Inni jalqabaa lola gara kaabaa jedhamu kana san booda lola gara lixaa akka haaraatti addi guddaan gara lixaatti eegaluu isaati. Darbee immoo lolli giddu galaas ni jira. Ka Finfinnee irratti raawwachuuf deemutu jira. Sanaafis immoo ajajni darbee jira. Qophaa kan jedhu Abiyyi irraa ajaja darbe tokko tokkotu jira. Kaleessa Abiyyi Ahmad pirezidaantota naannolee hundaa fi kantiibaa lamaan dabalatee iccitii walgahii teessisee ture. Sana booda gara Bishooftuu deemanii waan ilaalan san buufata xiyyaaraa ijaarratanii uummata buqqisanii wanneedhan san kan laalanii sanumaa booda wannaa qophaa'an jedhu ajaja darbee jira. Sanarraas hin dubbanna. Kabiraa immoo haasaa jabaa waraana bilisummaa Oromoo taasise keessaa tokko wanna akka ajandaa guddaatti ani ilaalutu jira. Sanarraas nan dubbadha. Keessaa waraanni bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa uummata Oromooti. Sanarra darbees gaachana saboota hundaa ta'uusaa ibsa bahee sanarraa waan hubatame tokko tokko jira. Kanaanis dabalatee yakkoota gara Arsii keessatti raawwataa turan wal qabatee waan tokko tokko waan dhageenye sanarras waraana bilisummaa Oromoo achi socho'u ajaji toora sanarra jiru waan inni haasa'e irraa xiinxalaa gochuun barbaachisaa waan ta'eef akka ajandaa takkaatti irraa qabadhee isinii dhiyaadheen jira. Haga dhumaatti na hordofaa jecha egaa gara lola gurguddaa gaggeeffamaas jira. Garuu immoo inni gurguddaan isaa gana ittuma jira. Sanarraa tun dubbatiin dura har'a walgahii akka addunyaatti G7 jedhamu Faransaayitti qophaa'e har'a eegalee kaleessa eegalee har'a itti fufee Boris itti fufaa Emmanuel Macron qopheesse. Achitti pirezidaantii Ameerikaa dabalatee pirezidaantonni jechuun G7 warri ta'an warra akka Ingilizii, warra akka Kanaadaa, Awustiraaliyaa warri gurguddaan kun ni argamu. Achirratti ka affeeramee Afrikaa keessaa Gibsi, pirezidaantii Gibsii fi Masrii fi pirezidaantii Keeniyaati. Abiyyi Ahmad Emmanuel Macron obboleessa koo maarree koo maal jedhee ka inni diraamaa faana hojjetaa ture sun Emmanuel Macron lafatti gateeni qoshaashaa keessa gatee garagaleellee ilaaluu didee yeroo darbees Keeniyaatti waltajjii guddaa walitti dhufeenya Faransaayii fi Afrikaa murteessu Keeniyaa Naayiroobiitti qopheeffate Emmanuel Macron. Abiyyi waliin sirbaa ture. Abiyyi faayidaa akka hin qabne ilaalee sila biyya Itoophiyaa teessoo Afrikaa yuuneenii kataate sila Finfinneetti raawwachuu qaba. Wanni suni sababa Abiyyi faayidaa hin qabneef nama amanamaa akka hin taane nama akka jechuun sobduu akka ta'e Abiyyi waan hubateef Emmanuel Macron Keeniyaatti waan san tolfatee gaafa deebi'u asirraan bahi maaloo daraakee waan manaati naa ijaarte san masaraa san qulqulleessee xumureen jira. Masaraa biyyaalessaa amma Abiyyi keessatti muudama jedhee tolfate san Emmanuel Macrontu kafalee fi waan san koonnaa laalii darbii maallaqni kee lafatti hin bannee jedhee kadhannaan sa'aatii 3 fan hin taane eerpoortii irraa bu'ee laalee fi gara eerpoortiitti deebi'ee waan sana warruma Itoophiyaatti ittiin sirbe malee miidiyaan Faransaay takka hin gabaasne. Emmanuel Macrontu dhowwee wanni sun faayidaa hin qabu akka hin gabaafne dhee namichumaatu natti boo'eef hin dhaqee ajandaa biraan qabu jedhee Emmanuel Macron egaa dhimma gama Awurooppaa kana nami Abiyyi irraa qabee ture Emmanuel Macron Abiyyi nama faayidaa hin qabne sobduu akka ta'e nama uummata isaa cafacafaa oolu uummata waliin nagaa argachuu nama fidachuu nama hin dandeenye ta'uu hubatee lafatti gatee amma dubbiin Keeniyaa ceetee jechuudha. Keeniyaatu fudhatama argatee sanarra darbee immoo Gibsi laala onni isaa laaluu dandeessanii
Al-Sisi fi Afrikaa keessaa Al-Sisi fi Wiiliyaam Ruutootu Faransaay G7 irratti pirezidaantii Ameerikaa fa'aa waliin waltajjii taa'aa jira. Laal bara Mallas Zeenaawii yoo xiqqaate G7 irra si'a 7 ol hirmaate. G7 irratti Afrikaa keessaa nami afeeramu yeroo hunda Mallas Zeenaawii ture. Mallas Zeenaawiin amma wayyaaneedha miidhama guddaan irraan ga'ee garuu ammoo sababa garaagaraatiin dandeettii qabu irraa kan ka'e addunyaa irratti fudhatama argatee akkasiin G7 irratti hirmaataa ture. Abiy Ahmad maqaa Oromoo baatee dhaqee Oromoo ganee ofiillee qaane. Addunyaa irratti guyyaa takka keessaa guyyaa takka affeeramee waa takka hin godhu. UN irratti walgahii UN hirmaatee guyyaa takka haasawan goone waggaa 8 Itoophiyaa qaxaqqatee bushee jedhee haasa'aa miti. Waggaa 8 Itoophiyaa bulchee guyyaa takka United Nations General Assembly irratti waggaan walgahii ni taasisanii bar pirezidaantonni muummichi ministeeraa addunyaatu walitti qabamtee haasawani gooti bar. Guyyaa takka Abiy Ahmad dhufee UN irratti haasa'een beeku. Maal jennaan beekumsa hin qabu, dandeettii hin qabu, muuxannoo hin qabu, waa takka sobduudha. Miidiyaan addunyaa yoo kophaan na argate waan biyya keessaa na gaafata sanaaf immoo deebii hin qabu dhee waan sodaatuu fi waltajjii irratti hin hirmaatu. Amma immoo addunyaa nurra bartee waa takka Emmanuel Macron guyyaa meeqa Faransaay dhaqee maaloo na mul'adhu si biratti mul'adha miidiyaan dhufeera na waraabanii na agarsiisan jedhee kadhatee luka kufee guyyaa meeqa dhaqee gara biyyaallee yaammatee haa ta'uuti Emmanuel Macron argee Awurooppaan hundi Abiyyiin arganii amma tufan namni muka udaaniin garagashu jiru jechuudha. Dippiloomaasiin Abiy Ahmad ziiroodhaa gaditti negatiiviidha. Tana kunoo amma tanagaa kan inni ittiin sirbe. Kanaafi silaa ka Itoophiyaan ittiin beekamtu. Bara Mallasitti namni yeroo meeqa G7 irra hirmaate laal Hayilemaariyaam illee G7 irratti hirmaata. Ku waggaa 8 Noobelii maaliin fudhadhe Noobelii nagaan fudhadhe waraanaan biyya fixee namni kun tuffatamee maqaa nu balleessee har'a immoo mootummaa maarree Oromoo maarree jedhaniittiin diraamaa hojjetu kuni qaanii guddaa Oromoo irraas waa takka hin qabu. Hattuu wal sassaabdee maafiyaan wal ijaartee biyya qabatte. Kanaaf immoo Oromoonuu maqaan isaa faana ka'uun sirrii miti. Woma jedhuufin waan akka ajandaatti waan deemaa jiruuf jechuudha. Wanni kuni waan inni kufe waan qaana'e waan ta'e waan sanarraa dubbadheetumanii kallattiin lola adda waraanaa jijjiiramaa jirutu jira sanirraan dubbadha. Addi waraanaa biyya Itoophiyaa keessatti kanaan dura naannoo Tigraay kaaba Itoophiyaati. Addi waraanaa guddichi san booda Oromiyaadha san booda Amaaraa. Adda waraanaa kanarratti silaa Abiyyi haga yoonaatti waraanas bobbaasee lola gurguddaa kan gaggeessaa ture Oromiyaatti eegale Tigraay dhaqee naannoo Amaaraa akkasiin ture. Amma lola gurguddaan kan gaggeeffamaa jirani yeroo har'aa kana Oromiyaa fi naannoo Amaaraa. Tigraayin illee eegaleera. Dirooniidhaan rukuteera Abiyyi. Warri Tigraayis sosochii eegalaniiru, deebiillee kennaniiru, ibsa baasan kaleessaa ni mo'anna jedhanii ibsa baasan. Ni mo'annaa jedhanii ibsa baasan warri Tigraay. Amma dubbiin kuni warri Tigraay lolli Abiyyi akka ta'e warri Tigraay kun yoona loltee muuxannoo qabdi. Lola ammoo jeneraalota hedduu qabdi bara hedduudhaaf Itoophiyaa bulchiteetti waan ta'eef wuma konvenshinaalii na lolti jedhee waan sodaatu waraana akka ta'e gara san geessaa jira. Jarri immoo maal godhanii lakkii nuyi warri Tigraay fedhiin isaanii Eertiraas dabalatee lolli naannoo Tigraay irratti akka ka'u barbaadan. Kuni tiyoorii saayinsiidhumaa fi wannuma waraanaan wal qabatudha. Nami daangaa ofii irratti lolan barbaadu. Warri Eertiraa akkasi. Abiyyi ganda hundatti lola banu kana wallaalummaadhaan maayyimii waan ta'eef tana godhanni. Warri Eertiraa daangaa ofii irratti lola banuun barbaadan.
Kanaaf maal godhaa jiru lolli guddaan gara lixaa irratti banamaa jira. Lixa Itoophiyaa irraan keessaa Beenshaangul Gumuz irraan Gaambeellaa irraan lolli gurguddaan addi gurguddaan achirraan eegalee jira already. Lolli kun eessaan dhufa amma fakkeenyaaf dheengaddaa warri Beenshaangul warri humnoota dimokiraatawaa Beenshaangul dur Bartaa jedhaman amma Beenshaangulii warri Beenshaangul hidhannoo gurguddaadhaan leenjii gurguddaadhaan aanaa tokko keessaa dheengaddaa humna Abiyyiin baasan. Humni Abiyyi gara Asoosaatti achas baqate. Laal amma gara Asoosaatiin gara Matakkal kana warri Gumuz jiru. Humni Gumuzis hidhannoodhaan jira lolaa jiranillee. Humni warri Beenshaangul jedhamu dur Bartaa jedhamus hidhannoo guddaadhaan laal warri Beenshaangul kuni yookaan Bartaani harki caalu Sudaan keessa jiraatan Sudaan kaabaa jechuudha. Harki kaanis Itoophiyaa keessa jiraatan. Uummata gamanaaf gamana deemanii jechuudha. Akkuma uummata keenya Booranaa gamana illee jiru gamallee Keeniyaa keessa illee Booranni ni jira. Wal keessa yaa'an. Amma tanaaf amma gama keenyaan ijoolleen Oromoo Keeniyaa kaaballee ni dhaga Sololoo achi ol dhufteellee haga Finfinneetti sochooti ijoolleen Oromoo. Warrummaan gama Beenshaangul illee Sudaan ni dhaqanii chirraan immoo achas deebi'an. Laal amma Sudaan faana Abiy wal dhabee jira. Maaliif jennaan Jaanjaawid milishaa jedhamu ka yakka namummaa yakka sanyii duguuguu kana Daarfur keessatti gaggeessaa ture RSF jedhee of waama amma namicha Hammetti jedhamutu gaggeessaa gubbaan akka waliigalaatti UAE dha kan harkaasaa qabu akkuma Abiyyiin ajajan warri UAE gamasiin Sudaan keessaa immoo RSF kana ajajan. Abiy Ahmed RSF kana fidee leenjiidhaaf jecha bakka kennee fi Beenshaangul Gumuz keessatti leenjii waraanaa giddugala garaagaraa banee fi achitti gargaarsa gochaa fi ture. Loojistiksii adda addaa Itoophiyaa keessaan argata warri RSF. Kanaaf maaltu ta'uu jira mootummaan Sudaan inni SAF jedhamu kun Sudanese Armed Force ka jedhamu kun mootummaa Sudaanii inni maal godhuu jira RSF kana Itoophiyaa irraa addaan kutee daangaa gara lixaa kanarra jiru keessaa'u Kurmuk bakka jedhamtuu fi naannawa san RSF kanarraa qulqulleessaa jira waraanni Sudaan. Amma maattu jira gara lixaa kanarraan daangaa sana Kurmuk irratti baatilfiildii guddaa kan taateef Kurmuk kuni strategically Kurmuk Itoophiyaa fi Kurmuk Sudaan jedhamu jira. Bakka kana yoo to'atte amma warri Sudaan Kurmuk Sudaan to'achuudhaaf warri Itoophiyaa keessaa immoo warra Beenshaangulidha warri karaa sanarraan aangoo qaban. Kanaaf amma Itoophiyaan du'ee badee daangaa sanarratti cichaa jira amma harkaadhaan deengada. Maaltu ta'uu jira seenanii aanaa Shirqolleefaa keessaa xaraganii baasan makalaakaa Abiyyi kan. Amma sanarraa baqatanii maal godhu wanni Asoosaa dhaqanii komaandii isaanii Naqamtee irra ijaarratan. Gara lixaa irra jiru Naqamtee ta'eera amma komaandii seentariin. Komaandii seentarii kana durumaa kaasee Miraabizzi Naqamtee irra ijaaruu barbaada ture Abiyyi. Ka amma Miraabizzi sameen Miraabizzi jedhamu ka Baardaar jiru ka Biraanuu Baqqalee hoogganu dabalatee garana dhufanii Naqamtee irratti ijaarratanii ka giddugalaallee ka Zawduu Balaay Izzii giddugalaa kana Zawduu Balaayitu hooggana Zawduu Balaay Amaara Izzii giddugalaa kana haga Wallaggaatti jechuudha. So jarri kun ta'anii Izzii baay'ee fidanii Naqamtee irra kaa'ana. Amma maaltu jira sodaa guddaa lixarraan jarri kun cabsee seenuu fi amma wanni bilchiginnaa keessatti haasa'amaa jiru humnoonni Beenshaangul kadheengadda Shirqollee qabate ari'ee achi keessaa baase makalaakiyaan kabbaar masaaraa gurguddaa kan humna gurguddaa qawwee gurguddaa fayyadamaa ture. Makanaayizidii fayyadamaa ture Shirqollee aanaa Shirqollee keessatti. Kunan inni ta'ee fi warri bilchiginnaa akka haasa'aa jiranitti humni kuni humna Beenshaangul qofa miti. Humni hidhatee seene kuni humna biraadha. Warri Sudaan illee keessa jiru. Warri TDF
armii 70 jedhamu tokkos ka Sudaan keessa jiru jira. Armii 70 warra jedhamu maqaa kana qaban humni TDF guddaan tokko Sudaan keessa hin jiru jira. Humni sun duraan gara Humaraa fi maarree kanaan seenuu barbaadaa jedhanii turan. Isan waan dhiisan fakkaata. Amma gara lixaatti sochoosanii gara sanaan isaantu seenaa jira. Kanaaf wanni humni asiin nu qabe kun humni kara Beenshaanguliin nu qabe kun Beenshaangul humna Beenshaangul warra humnoota Beenshaangul qofatu hin taane humni TDF armii 70 jedhamus achiin seeneera dheetu bilchiginnaa keessatti odeeffamaa. Waraanni qawween warri Beenshaangul kun fayyadame qawwee gurguddaa fayyadaman. Taktikii waraanaa isaaniillee akka addaatti kan dhufe. Humni bilchiginnaa saffisa guddaan baqatee ba'ichi keessaa rukutame. Uummataan illee gadhiisaa nuti makaanaayizdi fayyadamnadhanii keessaa baasanii haa ta'uuti baay'ee baqataniiru warri bilchiginnaa kun. Baqatanii gara Naqamteetti. Walgahii isaan amma Naqamteetti taa'anii nama dhibaa yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti taa'an. Warri makalaakiyaa. Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti walgahii taa'anii kana booda tarkaan waan istirateejii waraanaa fayyadamuu danda'an humni kun yoo dhufe garamiin seenuu danda'an jedhu. Sodaa warri bilchiginnaa qabu tokkoffaa Shaabiyaan achiin nutti eegaluu isaa hin oolle. Sudaan akkasiini. TPLF illee akkasii. Kara lixaa kanaan wanni humni akkasiin dhiibee deemaa jiru salphaa miti. Kanaaf buufanni keenya Baardaarii fi Naqamtee irra ta'ee ittisuudhuma qabna kanaan jedhu marii godhan. Yuunivarsiitii Wallaggaa keessatti walgahiin makalaakayaan taa'u balaa guddaa qaba. Yuunivarsiitiin uummataati. Uummata nagaata achitti barata. Gaafa yuunivarsiitii keessatti walgahii taa'uu jalqabdu taargeetii taa'aa jechuudha yuunivarsiitiin kun. Abiy maal godhaa jira? Yuunivarsiitii Wallaggaa hosteejii godhaa jira Abiy. Hosteejii. Gaafa dhaqee achi keessatti makalaakaa walgahii taa'u yoo qaamni hidhate makalaakaa dha'uudhaan waa darbate yuunivarsiitii uummataa gubuudhaa deemuu jechuudha Abiy. Diraamaa akkasii hojjeta Abiy bakka hundatti. Lafa masgiidaa dhaabbatanii dhukaasu. Amma lafa masgiidaa dhaabattee gaafa dhukaastu warri waraanni bilchiginnaa kuni ajajuma warra kun yakka guddaadha. Nami gara masgiidaa yookaan baskaanaatti yoo dhukaase rakkoo uumtaa jechuudha. Kana akka wanni itti fayyadaman qabeenya uummataa akka gaachanaatti fayyadamuun yakka waraanaati. Siviiliyaan faasiliitii kanaa amma seeronni waraana bulchan faayidaa uummataatiin wanni oolu qabeenyi uummataa hospitaalonni fi yuunivarsiitiin waraanaaf ooluun qaban. Eerpoortiin mataansaa waraanaaf ooluun qabu. Xayyaarri uummata nagaa fe'ee deemu waraana fe'ee deemuu hin danda'u. Seera addunyaatu akkasii. Seera waraanaatu akkasii. Abiyyi seerota kana caccabsuudhaan yakka waraanaa raawwataa jira jechuudha. Seerota kana yoo cabsite yakka waraanaa raawwatta. Xayyaara nama nagaa fe'uun waraana yoo feete yakka waraanaati. Yuunivarsiitii uummataa keessatti waltajjii yoo geggeesse waraanni yakka waraanaati. Amma wanna kana raawwatee giddugala haaraa komaandi seentarii haaraa Naqamtee irratti ijaaranii jiran amma Abiyyifaa. Kanaaf addi gara lixaa irratti eegale kuni salphaa miti. Amma sodaa guddaan jiru warri Shaabiyaa kaleessallee gaafa dargii kuffisan adda bilisummaa Oromoo waliin lixarraan eegalan dubbii kana. Gaafa dargiin kufu warri Shaabiyaa karaa lixaan naanna'anii karaa Sudaaniin dhufanii Beenshaangul Gumuz Asoosaa keessa rukutanii Asoosaa keessaa gaafa baasan salphaa ta'ee fi humna dargii. Ammallee bilchiginnaani Birhaanuu Juulaan fa'aa warri booji'amtoonni kaleessaa ni beekan kana. Bakka itti booji'aman akkaataa itti booji'aman waan yaadatanii fi dubbiin lixaa kun ammas ta'uudha badaa deemaa jira. Kanaaf lolli firoontii adda addaatiin nutti banamee jira. Firoontii isa kamirraan humni guddaan nutti dhufaan jedhu sodaatu jira. Sababa kanaatiin addi lixarraallee adda salphaa miti adda gurguddaa achirraan eegalee jira jedhu.
Waraanni kaabaa kana keessatti gaa waraanni Abiy hiramuun isaa ammayyuu hiramee jira. Ganda Oromiyaa keessa, ganda Amaara keessatti hiramee jira waraanni Abiy. Abiy amma humna qilleensaa kanaan dhaadata. Humni qilleensaa faayidaa hin qabu. Ajajaa waraanaa wayii yoo argatte ajjeesuurraa kan hafe waraana baay'ee siin fixu humni qilleensaa. Diroonii ateettullee ganna keessa badaa siin fayyadu. Amma ganna kana keessa waraanni yoo eegale Abiy sodaa guddaa qaba. Maaliif jennaan ganna keessa dirooniin ija hin qabdu. Duumessa keessa deemuu hin dandeessu. Dirooniin Abiy. Duumessa kana humna ittiin duumessa balleessinu qabnaa jedhanii dhaadatu. Rabbiinis atakaroo wal qabu warri Abiyyifaa kuni egaa maashinii fi onni keemikaalli facaasanii duumessa facaasan ni jiraata garuu wanda sana Abiy qabaaf hin qabuusaa waan waliin ilaallu ta'a. Haa ta'uuti lolli lixarratti eegalee salphaa miti jechuudha. Akka salphaatti waan laalamu miti lolli kun. Kanarraa ammoo gara kaabaatiin yoo laallee dhugaa dubbachuuf warri TDF yeroo argatan keessatti akka malee of ijaaraa turaniiru. Warri Eertiraas baay'ee gargaaraniiru. Humaa tokko kun waan wal dhoskamuu qabu. Warri TDF hidhannoo godhateera. Akka malee. Amma dubbiin Sudaaniinis kan dhaqee walitti bu'e Abiy mataa isaati. Giddugala leenjii RSF kabane Abiy mataa isaati. Erga RSF giddugala leenjii Sudaan Beenshaangul Gumuzitti bante Sudaan maana irratti dhachiise jechuun dandeessu. Ofii irratti dhachiiste ergamaa UAE ta'uudhaan irratti dhachiiste yoo Sudaan maaliif narratti hidhachiisaa jette fudhatama hin qabu. Fudhatama hin qabu. Eertiraa immoo lafa keen fudha humnaanii. Jaalannus jibbinus misuwaanan kooti asaban kooti yoo jette warri sun callisee sin laaluudha dubbiin. Politikaadha dubbiin. National survivalii keessa jiru jechuudha warri Eertiraallee. Yoo amma lolanne malee booda nu balleessiti warri kun jedhanii yaadaniiru. Kanaafuu Shaabiyaan lafaa ka'ee miti kan inni humna kan deeggaru. Yoo deeggaraa jira ta'ee nan dhibu jechuudha. Ofii kee kaleessa Shaabiyaa affeerte lammilee Tigraay cafaccabsiiste har'a ammoo gaafa ati Shaabiyaa waliin wal dhabdu warri TPLF baduu keenyarra gamasiin waa laallanna yoo jedhan nan dhibuna. Nan dhibu kun politikaa keessatti atis taphatteetta jarris hin taphatu jechuudha. Atis ni affeerte jarri immoo achi deeggarsa gaafatan jechuudha. Kanaaf wanni gaafati RSF warra Jaanjaawud milishaa Sudaan keessaa fiddee Asoosaa fi naannoo Beenshaangul Gumuzitti leenjiftu warri Sudaan calliseen na laalatte eeguun hin danda'amu. Ofii keetii waan hin taane keessa galtee jechuudha. Kanaaf warri Asmaraas dhimma ajandaa biyyoolessa isaaniif jecha TDF hidhachiisuu isaanii noodha. Kuni waanuma beekamaadha. Amma Abiy jaarsummaa kana fuudhee gara Maqaleetti kan inni erguu fi Eertiraa fi TPLF addaan nan baasaa laataadha. Kaayoonsa. Eertiraa fi warra TPLF adda baasee san booda tokko rukutuu nan danda'a laataadha dubbiinsa. San jaratu wal beeka. Jaratu wal guddise. Wayyaaneen Abiyyiin guddise Abiy immoo ilma isaanii tanii jedheera. Biraanuun faas mirkonyoota wayyaaneeti jarri wal beekan achumatti. Kanaaf diraamaa achitti hojjetan san laaluun barbaachisaadha. Kanaaf wanni gama kaabaatti ta'aa jiru waan wanni ta'uudha deemu fakkaata. Garuu ammoo akka ilaalcha kootti Abiy sodaateera. Abiy sodaatee fincaanaaf keessatti fixateetu jaarsummaa Obasanjo bilbilee ofuma isaa waame dhaqinarraa dhaqii itti dubbadhu jedheen. Booda gara wadda baafnu qoy ka Afrikaa Yuuneenii kanaanis nan dubbadha namicha Jibuutii kanaanis jedheetu Obasanjoon wanni waam kana jennaan namichi Jibuutii sun immoo
lakkii namni Taanzaaniyaa suni haa ta'u Jakaa Kikwetee haa ta'u naa lakki hin ta'u jedhanii jaarsa kana ergan. Abiyyiitu ergate sodaate. Amma wanni jiru Abiyyi sodaa guddaa ganna kana keessa naa dhumachuu danda'an jedhu sodaa guddaa keessa galee jira. Amma waraanni bilisummaa Oromoo xiyyeeffannaan isaa naannawaa Finfinnee ta'ee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo daarii irra miti amma kan inni lolaa jiru. Amma lolli gurguddaan eessatti gaggeeffamaa jira? Shawaa Kaabaa, Shawaa Lixaa, Arsii, Shawaa Bahaa kana keessatti gaggeeffamaa jira. Shawaa Kibba Lixaa. Waraanni bilisummaa Oromoo gara Finfinneetti hudhee qabaa jira jechuudha. Amma deengaddaa waraanni bilisummaa Oromoo daandii hawaasaa Finfinnee cufu. Nama ofirra deebi'e gale. Hawaasa illee deemtee nagaan galuu hin dandeessu siin jechaa jira. Xiqqoo turee gibira sassaabuu danda'a jechuudha waraanni bilisummaa Oromoo. Daandii sana irratti toolii kafalaa jechuu danda'a uummataan. Konkolaataadhaan kafaltii jechuun naannoo sana yoo to'ate nageenya naannoo sana anatu eega yoo jedhee zan gibira sassaabuu danda'a baasuu. Gaafasi maa gibira sassaabee jechuun hin danda'amu. Abiyyi sirna hattuu wal sassaabeetu uummata irraa karaa seeraan illee miti gibira kan sassaabu Abiyyi. Hattoota walitti sassaabee ka bara dhufuufaa gibira bara narraa fuudhu bari Abiyyifa. Finfinnee keessatti nama gaafadhaa. Gibira bara dhufuu barana kafalisiin jedhan. Ka humnaa olii sitti fe'anii kafalisiin jedhan. Maasinii jechuu fi amma karoora bobo'an hin beeku. Haa ta'uuti naannoo to'ate keessatti namni gibira mootummaadhaan akka hin kafallee gibirri gara caasaa haaraatti kafalamee daandii faattiin haaromsuudhaaf manneen barnootaa bilchiginnaan amma akka sentarii waraanaatti fayyadamaa jiru kana deebisanii haaromsuudhaaf mindaa barsiisotaa kafalamaan jiru. Gibirri yoo sassaabame mindaa barsiisotaatiif kafaluudhaaf waraanni bilisummaa Oromoo kana dirqisiisaa deemuu danda'a adeemsa keessa. Egaa maaliif amma waraanni bilisummaa Oromoo naannawa Finfinneetti dhiyaatee jira ka jedhu kana sirriitti beekamee jira. Shawaa Bahaa keessa akkasii, Shawaa Kaabaa keessa aanaalee Shawaa Kaabaa keessa haga Sulultaatti isa laaluudha dandeessan. Namni magaalaa Sulultaa kaasee wanni caancoo gadi xiqqoo caancoodhuma achi dabartanii deemuu hin dandeessan. Namni wanni sodaatee jechuudha. Nama Finfinnee jiraatu caancoo gadi wanni hin jiru. Warrumaa bakkaatti warruma Shawaa Kaabaa akka taanee jireenyi keenyas du'aadhaa yookaan jireenya dhee murteeffatee Finfinnee dhaqee deebi'aa akka goote nu godhi yaa waaqedhee kadhatee bahee kadhateetuma gala malee jireenyi hin jiru. Nagaan hin jiru. So loladha bakki kun hundisaa. Shawaan Lixaa akkasii, Kibbi Lixa Shawaa akkasii, Shawaan Bahaa akkasii, Arsii guutuun akkasii amma waa'ee fagoo miti kan haasofnu siniin jechuuf. Kaleessa Beegii, Gidaamii, Gimbii, Maarree haasofna. Gullisoo, Maarree, achi Horro Guduruu, Coomman, Fincaa qabatan waan akkasii taasifama. Amma waa'een suni amma namoonni as Finfinnee jalatti haasa'amuu eegaleera dubbii. Raadiyeesii kiiloomeetira 150 keessatti gabaasama. Adaa Bargaa fi Shukuteetu haasa'ama. Ana Garba Gurraachaa fi Kuyyuu haasa'ama. Sulultaa fi haga kunoo Adaamaa jalatti haasa'ama. Kana maalan sini kan maaliif hin kaasee waraanni bilisummaa Oromoo akka alaalaallutti jechuudha. Kun akka alaa xiinxallutti sosochii waraana isaa gara gidduutti fidee jira jechuudha. Giddugalatti dhiyeessee jira jechuudha. Giddugala biyyattii keessatti fidee jira jechuudha. Periferii irraa gara sentariitti fidee jechuudha waraana. Kuni Abiyyiin easily waan qaanessuudha jechuudha.
Abiy walgahii guddaa Adaamaaf Hawaasaatti taa'uu dadhabaa jira Abiy. Waraana hamma fedhe kaa'ee sodaa keessa galaa jira Abiy. Jechuun amma waraana gurguddaa kaa'aniituma walgahii taa'u malee Adaamaa keessa akka duratti namni bilisa ta'ee walgahii gaggeessee caasaa yaamee akka barbaade fataa'eedhaa hin jiru. Yoo dhufe sa'aatii meeqatti akka galuu qabu, ciisuu qabu, hoteela kam akkam bulle, hoteela kam akka bulu tokko lamaan kanatu jira amma. Kanaaf waraanni gara gidduutti deebi'ee jira. Gama waraana bilisummaa Oromootiin yan jedhudha. Gama biraatiin immoo warri faannoollee lola isaanii gara shawaatti achas deebisaa jiru. Shawaa kaabaa naannoo shawaa kaabaa yeroo jennu naannoon Amaaraa shawaa kaabaa qaba. Shawaa kaabaa Oromiyaa fi shawaa kaabaa naannoo Amaaraa jira. Shawaa kaabaa naannoo Amaaraatti achas deebisee haga Minjaaritti warri faannoollee socho'utti jira. Jarrillee laalee gara giddu galaatti achas waan foqoqaa jiru fakkaata. Laala. Lolli gurguddaan fagootti gaggeeffamaa ture amma gara gidduutti achas dhufaa jira jechuudha. Gara gidduutti achas harkifamaa jira jechuudha. Kuni Abiyyiif mardoodha. Kanaaf hidhannee Abiyyi yeroo hundumaa gabba'ee faannoo fi waboon tokko ta'anii natti maaloo ta'anii warri tokko ta'uu hin dandeenye akkas ta'anii kaleessa faannoo fe'atee kan ittiin Tigraay weerare Abiyyi miti. Nurratti illee Oromiyaa keessatti faannoo ofii ijaaree haga har'aatitti ilmaan Oromoo kan itti taphataa jiru Abiyyi miti. Shanee ofii ijaaree uummata Oromoos, uummata Amaaraallee, uummata Ortodoksiillee kan ittiin fixu Abiyyi miti. Gaafa jechuun inni itti fayyadama. Warri kaan immoo walitti akka hin dubbannedha. Ara namis walitti dubbataan jiru xiyyeeffannaan garuu Abiyyi Ahmad irrattidha. Abiyyi kan inni barbaadu dalga walitti dhukaasaati jechumatti rasaasa keessan xumuraa jedha. Namni rasaasa walitti dhukaasu illee jiru amma natti fakkaata. Jarrummaan Abiyyi faannoo Oromoo Wallaggaattiin fixuudha jedhee ijaare Abiyyi. Faannoo Wallagga keessatti ijaaranii Oromoo Wallaggaa kana morma muruudhaa kaasee haga jireenya isaa duguugan jarrummaan Abiyyiin gane Abiyyitti garagale. Abiyyitti garagalee amma makalaakiyaan Abiyyi amma isa qofa miti dhiisaa miti. Makalaakiyaan Abiyyi hundi isaa diiggataa jira. Hundi isaa lammii Amaaraa kan ta'e gara faannootti galaa jira. Akka jiru. Ijoolleen Oromoos keessaa kan mataan naanna'ee fi kan sirriitti hubatti gara wobootti namaa jirti. Amma dhiyoo tana koloneela tokko ka naannoo gara Giddaa Ayyaanaatti koloneela Abiyyi tokko ka du'e. Dhiyoo tana gareen koloneela kana ajjeesee koloneelli kuni kan inni ajjeefame diraamaadhuma warri Abiyyi tolcheen. Diraamaadhuma achi keessatti waraana Abiyyi keessatti diraamaa ta'eenidha kan namni kun du'e. Wanni yaadamee ture waan nama dhibu koloneelli kunii fi qanaa yaadatee hundi keessan ni beektu. Akka dhiyoo kanaatti bulchiinsaaf nageenya Oromiyaa illee tureera, Makalaakiyaa ministeerii illee tureera, dabballee duriiti qanaa yaadatee. Qanaa yaadatee kana wareeguu barbaadanii turanii Abiyyi fa'a. Humni achi jiru sun akka inni qanaas jeneraala koloneela sanas ajjeesu barbaadamee ture ajajichi. Amma gaafa deeman qanaa yaadatee Giddaa Ayyaanaa irrattidha kan inni filannoo bilchiginnaadhaaf dhaqe.
guyyaa tokko haadha godhanii dhaqaa jedhanii konkolaataa tokkoon deeman koloneela kana faana achi dhaqanii waan duula na filadhaa isaa ta'u achuma dhaqee akka deebi'uuf ture dubbiin isaa akka inni wareegamuuf ture. Koloneelli du'u suni Amaara. Kanaa yaadatee Oromoodha. Lamaan isaanii akka isaan bakka sanatti wareegaman barbaadameetu ture kan isaan achi erganiif. Haa ta'uu kanaa kana rabbumatu gara ofii harka irra qabe natti fakkaata. Gaafachi deebi'an konkolaataa kabiraa keessa seene kanaa yaadate. Ka koloneela sanaa kophaatti jira isa keessaa bahee konkolaataa biraa keessa seenee boodarra dhufaa kanaa yaadate. Warri wanni kana marrajaan gubbaa kennamee fi amma achitti haleelaa jedhamee gaafa walitti qabanii guban kanaan keessa hin jiru. Koloneelli kun keessuma jira bakkuma durii san ta'a. Koloneelli kun hin wareegame kanaan hin dhufne duubarra jira. Akkasiin dubbiin kun akkas ta'ee kanaan achi akkuma ta'e bahee naqamtee galee naqamtee guyyaa lama hoteela keessatti hadoodee guyyaa lama dhugaan seenee akkuma ta'etti onni godhanii baatanii Finfinneen baasanii kanaa yaadate. Ergasii badaa'uu ofii onni hin jedhu kanaaf inni wal beeyna yaa'u nama ergamuudha maa gochuu hin danda'u garuu wareeguu barbaadee ture abiyyi. Kanaan baga baate jechuu barbaanna. So wanni jechuu barbaadu abiyyi diraamaa ofii uummata keenyattiin balleessuuf jedhee ijaaree jarrummaanuu itti garagalanii uummata keenya fichisiisaa ture amma immoo ittuma jarruu achisitti garagalee jira. Isiniin jechuu fi amma waraanni bilisummaa Oromoo guutummaa guutuutti gara gidduutti deebi'ee jira. Warri faannoollee gara gidduu biyyattiitti fuulleffatee jira. Kanarraa kan ka'e amma dubbiin jiru naannawa Finfinnee raadeesii kiiloomeetira 200-300 keessatti hudhee humni Oromoos humni Amaaraas abiyyiin hudhee qabuutti jira. Amma carraa abiyyi wanni godhaa jiru kana jara kana akka isaan walitti hin dubbanne gochuu TDF fi faannoo fi waraanni bilisummaa Oromoo akka isaan walitti hin dubbanne akkuma ta'e adda qoodu jaarsa kanatti ergee sanattis jaarsa ergee maal gootu mana keessaa maal abbaan gadaa narraa ijoollee kana dhaqaa akka ta'e afaan ishii narraa cufaa olii gaggodhaa maarree dheetuma oolumaa gaffacaasaa jira. Warra faannoo kana qabachuuf horii biiliyoonaan dhangala'e godinaan nurraa qabaadhanii akka malee wanni godhaa jiru jechuudha. Kanaaf wanni dubbiin jiru waraanni jiru amma waraanni kaabaa akkuma jirutti ta'e ka Tigraay amma TPLF abshaalummaa TPLF abshaalummaa warri TPLF qabu salphaa miti. Isaan amma lola karaa lixaa filachuu danda'u. Maaliif jennaan Tigraay irratti lolan barbaadan. Ofirraa fageessanii lola iddoo biraatti xumuruu barbaadu. Yookaan lola naannoo Amaaraa keessatti gaggeessuudha yookaan karaa lixaa Beenshaangul Gumuziin dirreen achirratti xumuramee kaan achitti mo'ate saffisaan Goojjamii fi Wallagga seenachuudha. Kanaaf wanni sun fagoo deemuu danda'a jechuudha. Amma dubbii dubbachuu fi laa jara keenya warri Shaabiyaa Eertiraan nu caalaa lixa Oromiyaa beeku. Warri Shaabiyaa Oromoo kamuu caalaa gola Wallagga keessa sirriitti beeku. Wayyaaneen nu caalaa Wallagga keessa Gaambeelaa dabalatee Beenshaangul Gumuz gara sanarra sirriitti beeku. Abiyyi Ahmadii fi ajajoonni isaa Wallagga keessa turan waliin Abiyyi Wallagga keessa waggaa 7 waggaa 8 ture jedhamti waraana keessa akka basaasaatti
Eenyu jalatti jara jalatti hojjetaa ture. Amma jeneraaloonni Shaabiyaa fi Wayyaanee maqaan isaanii waddi Wallaggaa, waddi Caaltuu, waddi Gammachuu, waddi akkasitti waamaman. Jarri kuni jeneraal Caaltuun yookaan immoo waddi Wallaggaa, waddi Asoosaa jedhamanii Shaabiyaa keessa illee jiru ammallee lubbuun jarri kun. Daandii jirtu ji'oogiraafii ishii tokko tokkoon beeku jarri kun. Uummata isaallee sirriitti warra qoratee beekudha jarri kun. Kanaafuu karaa lixaarraan wanni isaan yoo filatan namni bu'uudhaaf hinsinii kaasaa jiran. Wanni gamasiin ta'uu salphaan ta'u jechuudha. Namoonni tokko tokko amma waraana bilisummaa Oromoo maaliif achitti faannoo walitti dhukaatu. Faannoodha diinni Oromoo kan uummata keenya mandararra deddeemee tokko tokko rashanee nama keenya mataa isaarraa fixee qabsoo diddaa gabrummaa ijoolleen Oromoo gaggeessite Wayyaanee ittiin gaggeessite Oromiyaa fi Finfinneerra faannoodha kan nu bute faannoos kan ijaadha biyyu dubbii guddoon diinni Oromoo jalqaba kan nu gabroonfatee jireenya nu dhowwaa jiru kan isiniin cabsadhee kan nu cabsaa jiru kan nu qoodee nu qoqqoodee nuun taphate Abiy Ahmed biltsiginnaa hattoota kana sirna maafiyaa ka abbaa gadaa rashantee ammoo abbaa gadaa faana suura kaatu abbootii gadaa karrayyuu 15 fixxee abbaa gadaa Goobanaa Hoolaa fi abbaa gadaa Haarawaa Katuulamaa faana suura kaatu. Maafiyaa akkasiitu biyya qabatee jira. Gumaan abbaa gadaa karrayyuu abbootii gadaa karrayyuutuun kafalamiin abbaa gadaa kana dhungatta taanaan abbaa gadaa kanas nyaachuudhaa deemta jechuudha. Ni ajjeefta jechuudha. Akkuma Yihudaa dhungatee ajjeesisu san jechuudha. Jarri kun akkasi. Kanaaf wanni xiyyeeffatu Oromoon qabsoon inni irratti taasisu hundi maafiyaa gubbaa jirtu kana nama muraasa lakkoofsaanuu isinitti himan. Waraana bilisummaa kana booda milishaa waliinuu lola waan galu natti hin fakkaatu. Bakka hedduutti milishaa fi poolisiin Oromiyaa wal hubannoo godhataniiru waboofan. Kuni sirrii itti fufuu qaba. Naannoo Amaaraa keessa milishaan Amaaraa poolisiin naannoo Amaaraa utuu du'e faannoo walitti dhukaasu. Oromiyaa keessattis godina hedduu keessatti ilaalaa jirra. Wal hubateera nama. Kuni cimee itti fufuu qaba. Dubbii guddoon shira gubbaa xaxamtu kanarraa kutanii baasuudha. Yoos uummanni keenya milishaan Oromiyaallee nagaa argata. Poolisiin Oromiyaa kabaja isaa malu kakaleessa qeerroo waliin dhaabbatee Wayyaanee kana Finfinnee gashi poolisii Oromiyaa kaleessaa santu barbaachisaa. Har'a diinni dhufee qabatee ijoollee Oromoo poolisii keessaa uummatummaa qabdu hunda rashananii fixanii poolisii keessaa naasaa jiran. Poolisiin rashanamee fixe. Waa'ee isaanii namni haasa'u hin jiru. Waa'ee poolisoota ajjeefamanii namni haasa'u hin jiru beeki Oromoo keessa. Kana hunda kan godhe Abiy Ahmed bulguu nama gaararraa akka gaararraa akka gaggargalaa yoo as bira dhufe Oromoo fakkaate yoo achi dhaqe Amaara fakkaate yoo as dhaqe Islaama fakkaate yoo as dhaqe Kiristaana fakkaate yoo as dhaqe Protestaantii fakkaate yoo as dhaqe immoo jaarsa fakkaate yoo as dhaqe hattuu fakkaate maafiyaa kana namni dhukkubsataa sammuu dhukkubsate maafiyaa kanatudha nu qabate. Dubbiin achuma irratti ilaallattee jechuudha. Nami dalga wanni jedhu hin jiraatu kana booda. Qabsoon luuccoftee jirti. Warrummaa gubbaa jirtu kanatu sassaabamtee ni hidhamta yookaan ni badda warri gubbaa jirtu. Tana haala ilmaan Oromoo ka makalaakiyaa keessa jirtu, ka poolisii federaalaa keessa jirtu, ka milishaa poolisii Oromoo waa takka
dhimma dhumtaniifis hin qabdanii waraana bilisummaa Oromoo faana dhaabbattanii dantaa saba Oromoodhaaf dhaabbachuudha kana booda. Ejjennoo takkaan maafiyaa kan ofirraa geggeessitanii tana booda tasgabbii nagaa waaraa Oromoof Oromiyaadhaaf fiduudha. Saboota kaan faana immoo nagaan jiraachuudha. Tana dubbiin jirtu. Kabraa Abiyyi kaleessa waltajjii dhoksaa takka gaggeessee ture. Waltajjii kana pirezidaantota naannolee hundaa fi kantiibaa Finfinnee Dirreedhawaa dabalatee waltajjii gaggeessee san booda Bishooftuu eerpoortii ijaarru maarreedhaan achi suura ka'aa turan propagaandaa. Waltajjii sanaa booda kallattiin kennamee dubbiin nutti hammaataa jirti qophaa'aa ka jettutu kennamte. San booda warri federaal poolisii gubbaa jiran ajaja poolisoota hundaaf qophaa'aa makalaakiyaan yoo hanqinni dhabame loluullee deemuu dandeessanii gara ta'etti ergamuu dandeessu. Tanaaf qophii godhaa mataadhaanii dirree waraanaarra wareegamuullee dandeessu jedhanii poolisii federaalaa, poolisii Finfinnee maarree kanatti. Silaa poolisiin Oromiyaa duruu olii gad oofani. Poolisiin Oromiyaa amma nagaan waggaa 7 guutuu poolisiin Oromiyaa nagaan qaba. Maafiyaa fidanii maafiyaa kanaan olii gad godhan. Amma warrumaa Finfinnee keessa taa'ullee qophaa'aa jedheetu dabarsanii. Kun amma sodaa guddaa keessa jiru. Fincaan ofirratti fixachuu isaanii agarsiisa. Dubbiin gidduu kana dhalachuu dandeessii qophaa'aadha. Jarri wal ta'ee nutti dhufuu jira qophaa'aa jedha. Kun Sindoo jedhama, kun maal jedhama qophaa'aa jedhame. Yilmaa Mardaasaa Gabbayee xiyyaara irratti nuyi gaachana maalii qabnaa maarreedha jedha. Kun sobaa bara. Gaafa dhaadattu humni kee xiqqaadha. Showuu kanatti gootu waan hin qabne showuu goota. Dhiyoo tana waawwee hirkaa dhadha'uyyuun oolleedhanii hin dubbatan malee miigii kana jalaa waa rukutuun oolle. So wanni deemaa jirtu sodaa guddoon bilxiginnaa keessa seentee warrummaan Finfinnee nu ari'uuf deemtii an jedhu sodaa tanaan laalaa jiru. Kanasuma irrattan dhaaba. Yeroo inni jalaa deemuu jirti waan ta'eef. Kabraa gaaffiif deebii waraana bilisummaa Oromoo hoogganaa waraana bilisummaa Oromoo ka ajajaa waboo kibba bahaa kan jaal sabaa'iif taasise haasawanni taasise dhimma ajjeechaa Arsii keessatti raawwate wal qabatee biltsiginnaa waan kana raawwattee maqaa nu balleessuudhaaf ka goote ragaa tokko kaasee intarvii kennee jira. Intarvii sana irratti bal'aadha intarviinsaa eenyu akka gubbaa kaasee haga gadii akkaataa isaanitti caasaa ijaaranii saba Amaaraa ajjeesaa, Ortodoksii ajjeesaa, Oromoollee ajjeesaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf akka isaan deeman hunda tokko lamaan haasa'ee jira. Jaal sabaa'iif intervii ajaa'ibaa kennee jira. Arrata biyyaalessaa irratti kennee jira. Jaal daandiitu intervii godhee intervii san dhaqaa laalaa. Achi keessaa haasawa isaa keessaa waraanni bilisummaa Oromoo jedhe waraana Oromoodhaaf ijaarame maqaa Oromoon haa ijaaramu malee waraana Oromoo qofa miti. Mirga Oromoo qofaa miti kan inni tiksu. Mirga saboota Oromiyaa keessa jiranillee ni tiksaa jedhe. Ilaali kun waan guddaa. Haasawa isaarraa waa xiqqoo sin dhageessisa. Ilaali shira Abiyyi Ahmad Arsii keessatti raawwate hundasaa tokko lamaan adda baasee lafa kaa'ee jira. Achi jira waan ta'eef ila. Yaalli kun hooggansi waraanaa kun achi intervii kenna. Dachii Oromiyaa keessa intervii kenna. Achi dhaabbatee waan haasee laalaa dhaqaati. Akkaataatti biltsiginnaan diraamaa kana hojjettu caasaa adda addaa ijaartee ammoo ijoollee waboo keessaa qabsoo dadhabdee galte warra kana hunda mataallee turraan haadiin akkuma kanaan itti bobbaasee maqaa keenya balleessu waan kana godhaa
Erga jedhee booda ammoo waraanni bilisummaa Oromoo waraana naamusa qabu. Tanaan talii gamna jedhee waraanni kun immoo kan inni mirga eenyuuf dhaabbata ka jedhu ka Oromoo qofaa miti. Waraanni bilisummaa Oromoo gaachana lammiilee hundaati jedhee taasise. Dhagahi kana. Akka bilchigunnaan itti gubattu hin beekama laa. Haasawa isaa kana xiqqoo irraa haa dhaggeeffannee nan guduunfa. Bilisummaa Oromoo ka'umsa isaa bilisummaa walabummaaf loluutti jira. Bilisummaa walabummaaf loluu sana keessatti ammoo naamusoota inni bilisummaa walabummaaf loluutu jira. Naamusa sana eeggatee bilisummaa walabummaan lolu. Saba tokko akka inni itti ilaalutti jira. Argitee saba Oromoo qofaa fi miti qabsoon inni gochaa jiru. Saboota biyya kana keessatti gabrummaa jala jiran, Yuukaayir Itoophiyaa keessatti hacuucamaa jiran kamiifiyyuu bilisummaa waraanni bilisummaa Oromoo qabsaa'aa jiru wabii hedduu uummata kana cufaa. Ummata wabii ta'ee qabsaa'aa jiruu fi haala kamiin kabajuu qabaa, haala kamiin naamusa isaa tiksuu qabaa, amantii akkamitti da'oof golgaa ta'uufii qaba ka jedhu sana heeraaf seera irra jira, sagantaa siyaasaa irra jira. Wanni sun barruu qofa irratti barraa'ee taa'ee miti lafa irratti hojiirra oolaa jira. Waraanni keenya sana jabeeffachuu danda'u uummata irra jiraata ammayyuu. Jabeeffachaas jira bakka itti cabsilleen hin qabu, bakka itti cabsilleen hin qabu. Sana jabeeffachuu danda'utu irra jiraata. Waraanichi ammoo waraana gosaa, waraana sabaatii, waraana bilisummaaf qabsoo gochaa jiru. Bilisummaan inni qabsoo gochaa jiruuf ammoo bilisummaa saba Oromoo qofa miti. Saboonni biyya kana keessatti hacuuccaa jala jiran, gabrummaa impaayeraa kana jala jiran bilisummaa argatu jechuudha. Bilisummaa waraanni bilisummaa Oromoo maqaa uummata Oromootiin qabsoo jalqabee qabsootti jiru sanaanii bilisummaa argataa jechuudha. Hawaasni kun illee sabni kamiiyyuu biyya kana keessa jiru. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo waraana saba Oromoo qofa miti. Waraana bilisummaa. Bilisummaan ammoo ka saba Oromoo qofa miti. Sabni Oromoo wal makee biyya Oromiyaa jedhamtu keessa jiraatu bilisummaa Oromoon argatu walumaan argata. Bilisummaa Oromoon argatu walumaan argata. Waraana akkasitti seeraan naamusaa fi kaayyoo naamusa dhaabni qabu sanaan cuufamee qabsoo gochaa jirutu dirree irra jira. Hattuu naamusa hin qabne gartee akka ammoo itti dhiyeessan sanani. Warra naamusa sanaan deemuu hin dandeenye itti deebi'een mootummaa yakka hojjechuu jira siin jedhee ture. Naamusa waraanni kun ittiin deemuu danda'u sana warra hin danda'in naamusa sana horachuu yoo hin dandeenye dirreen baachuu hin dandeettu waan ta'eef warra dirreen qabsoo gingilfattee ofirraa jigsite suni yakka hojjetanii wobootu yakka sana hojjetee waraanni bilisummaa Oromoo ka saba Oromoo qofa waraana gosaati. Yoo barbaadan saba Oromoo qofa iyyuu miti bar. Waraana Wallaggaa jechuu ni barbaadu. Waraana Shawaa jechuu ni barbaadu sittima. Waraana Harargee jechuu ni fedhu. Waraana Boorana Gujii jechuu ni barbaada jechuudha. Qoqqoodanii bituu sana immoo kaleessa baratanii galee warri akka kanarratti waan dabaluun qabu. Nama propagaandaa fi shira Abiy Ahmediin sirriitti hubate haasawni kun waan bilchiginnaan shira isheen Oromoo keessatti raawwataa jirtu sirriitti nama gadi fageessee hubatee deebii quubsaa kenneef jaalsabaayif galatoomenna. Akkasittiin waan dhugaa lafarra jiru waan dhugaa mataa ijoollee keessa jiru qabatamaan ijoollee waan godhuu jirtu as deebisanii waraana kanatti maqaa balleessuudhaaf diraamaa adda addaa hojjetanis harkaa fashalee jira. Abiy kana hunda kan inni godhuu fi abdii waan kutateefidha jechuudha. Ijoolleen isaan Abiy ganda keessaa gad deebi'ee nama ajjeesee nama fixaa oolu isaa olitti gubbaa Abiy balali'aa jiran ijoollee. Walitti dhufu Abiy fi tasuma hattuudha Abiy hattuudha Shimallis fa'aa warri hattoonni kun immoo maafiyaan kun immoo maqaa balleessii qofa kan isaan danda'an. Imaammatan qaban, tarsimoon qaban, kaayoon qaban, galma waa takkan qaban, dantaa dhuunfaa qofaa warra walitti qabamee jiru Abiy Ahmed Shimallis fa'aa kun warri achirra jiru kun ijoollee kana faana wal dorgomuu hin danda'an. Tasuma walitti dhufuu danda'an. Kanaaf diraamaa isaaniis harkaa kufee jira. Amma dubbiin jirtu Abiy sodaa keessa galee jira jechuudha. Akkuma waliigalaatti haalli biyyattiin itti jirtu gaaddidduun sodaa Abiyyiin haguugee jiru guddaa waan ta'eef
Abiy jechuun rafaa jechuudha. Yookaan baqataa jechuudha sana booda. Wanni isaa hafu kan manatti fakkaata. Amma inni Abiyyi kana keessa saffisaan Oromiyaa kana diigeetuma du'a jedheetu marii biyyaalessaa maarree jedhee kan inni fiigaa jiruu fi ciniinnateedhuma waan Oromoo kana balleessu malee hin deemudha. Abiyyi kana inni gochaa jiru. Kanammoo waan isaa danda'amu natti hin fakkaatu. Aduun itti dhiiteetti sirna Abiyyitti uummata Oromoof immoo bari'aa jira. Uummata biyyattiitiif bari'aa jira. Kan mul'atu kanumaa jedheen sagantaa koo kanumaan xumuraa haga dhumaatti waan hordoftaniif galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Baay'ee isinin jaalladha. Nagaa ta'a.